Jirra jirtu harka fuunee warri Umar Booyingii akkam fayyaa keessanii nagaa jirra alhamdulillah isiniin jecha akkasitti imalarra jirra akkasitti share like subscribe godha waan adda addaa drama adda addaa waan adda addaa qabannee isinii biqe jenna akkasitti maal gaafattan ulee abbaa gadaa agartanii ulee abbaa gadaa abbaa gadaa akkasi irreechi irreegeenna jennee irreeffannee akkasitti galle share like subscribe godha isiniin jecha kunoo karaalee isin daawwachiifnaa yoo barbaaddanii kalatti jirra kunoo laalaa karaalee magaalaa keessa deemaa jirra Faaris gara galgala jennee jirra akkasii hordoftoota kiyya nagaa qabdu jirtu fayyaa keessanii akkasuma share like godha Oromoo share like walii godha ilmaan Oromoo tokko biran tarina mara isiitiyyuu like subscribe share akkasii lafa kuma dhibba galcha isiniin jecha diw isinii goona akkas diraamaa adda addaa komediinii adda addaa kana isinii kenna inshaallah nu jabaadha isiniin jedha akkasitti jabaadha wal guddisaa wal bira dhaabadha ilmaan Oromoo bakkuma jirtanitti akkasii isiniin jecha ammallee Oromoo bakka jirtani wal bira haa dhaabannu mee wal bira dhaabadha akkasuma ummata keenya ummata Wallootii fi ummata Wallaggaa bira dhaabachuun qophii isinii goona inshaallah qophii woboo akkasuma inshaallah qophii godhuuf amilee nu guddisaa wal bira haa dhaabannu woboo haa qarqarru isiniin jecha akkasuma nam tokko isinii dabarsaa inshaallah namuu share walii godha akkasumatti woboo haa qarqarru woboo bira haa dhaabannu isiniin jedha ilmaan Oromoo bakka jirtanii mee wal jala haa dhageenyu mee wal hin tuffatinaa xiqqaan tuffatinaa guddaan tuffatinaa isiniin jedha akkasuma ilmaan Oromoo bakkuma jirtanitti wal bira haa dhaabannu isiniin jedha wal bira dhaabannee mee wal haa guddisnu ilmaan Oromoo bakkuma jirtanitti jabaadhaa wal bira dhaabadhaa xiqqaa keessan kabajaa guddaa keessan kabajaa walaa kabajni yoo nu wal kabajne ambillee nu kabajaa akkasuma isiniin jedha ilmaan